Abba biyyaa nu taas. Abbaa Finfinnee nu taas. Abbaa addunyaa nu taas. Abbaa Ameerikaa yaar nu taas. Uummata keenya duroom. Ka'ee nutti kenna. Amma jabaadhaa garagaa kan qottu katamaa kana gachuu naga hattaan feessan kan firoo kana. Guyyaan isaa waliin bataadha. Qidaameetu bari'ee irreechicha kabajuuf hundumaa diriire. Kaan uffata uffatee kaan immoo faayee osoo hin beekiin budaan nu akaa'ee. Ciree manaa nyaannee imala eegallee magaalittii seennee hunduu walii gallee laaqana nu soortaa jennee osoo si eegnu rasaasaaf nu bootan nuyi kanan beeknu. Yaa warra bishooftuu seenaan sin gaafata. Jaalleen gaafas dhuman seenaatu yaadata. Gamaaf gamasirraa agaazin roorrisee gochaa suukanneessa. Kaan uffata uffatee kaan osoo hin beekiin budaan nu akaa'e jettu aadaa jettu. Ciree manaa nyaannee imala eegallee maqaan hunduu waliin eegalee laaqana nu soortaa jennee osoo Sabboontoonni Harargee ilmaallee narfan kalloo asabooti baaleerraa jajjabee mudhii kalloo dadan warri mi'eessaa machaa fi namoonni biyyaaf kan aarsaa taatan si jaalataan dhaloonni warra arsii asallaa keessummoonni kabaja qeerransoonni wallagaa kaannisoonni salaalee haara qeerroo ilaalee hattuu walii wallaalee. Warra Booranaaf Gujii ijoollee aadaa beektu otoo sinnuuf jirtanii gadheen godhanu seetu shaashee hannuu ragootaa warra gadaan bulanii toora sobdu ta'anii wajjin bulanu galii. Loltoonni loltoonni guyyaaf torbee rabbi sinfaana jiraa utubaa hagaa hordee mandiif ginti gubbaarraa amboo biyya gootota sukkaara hattuu natte sintu yaabee gootota. Biyya abishee garbaa biyya abishee garbaa qabsoon guduruu ka'ee fincaarraa nuuf darba akkana qomoon keenya warra hidhaan dadhabe qabsoota galmaan ga'aa dhufee itti gaggabee. Misa wala kisirbe harargetu chubbisa misa miluun barreessee salaaletu dubbisaa. Roobni boqoo jiroobe roobni baalee irraa roobeen buna jaartee biqiltaan bubbeen baalee bubbisee gara mul'ata jiksee. Kabajaarsa karrayyuu jaarsa cooraa tokko laangoo rogaraa mul'ata dambii dhoorootu lola. Kan abbaan saa maqaa kee kan abbaan saa maqaa kee ilmi yaadaatti beekamaaf juu bakka yaalee garbaa galmaan ga'uu barreeda hoo galmaan ga'uu barreeda. Ati margeen shawaan jabaanaa dhabaa farda qabaa sodaatan jalduutu koorra yaabaa. Weessoo boraan ni raasee walloo baaduusaa dhugaa tokkummaa oonnee guutuun jajjabeessiitu dhuka. Kan abbaan jiifaa roodee kumsan nagaan dubbisuun osoo lammiinsaa dhumuun garaasaa fi shubbisu. Baatkeessi daggalaam isa beekuuf karaa daamirra keessaan kofalluus garaan keenya madadhaayi. Yaa mutubaa sororoom qottomaatu muraree kuukaa garaa koo keessaa eenyutti meendu waree. Ilmi namaa kaannisaa milkee garaatti baataa min sodaatiin qeerroo koo gumaa koo naatti tubaasaa gumaa keenya tubaasaa. Saqeerroo biyyaaf shirwal biyyiirra jirraa hojii boonsaan hojjennee seenaa walitti hirra. Garaa guttaanee rabnu kunne gamaaf gamanaa dhugaa nu keessaa wajaa dhaloonni qubee ammaa.
Wantoonni harargee baaldeen arfan kalloo asaboo jibbaan irraa jajjabee mul'atu daddarbaa keessaa machaa warra abdii sanaa keessummoonni kabajaa qeerransoonni wallaggaa kaanisoonni talaale faara qeerroo ilaale hattuu walii wallaale faara qeerroo ilaale hattuu walii wallaale. Warra tokkummaan ta'ee hattuu qullaa tambise akkana qomoon kenna waraanidhaan dadhabe kattaa usaadha ga'a ga'a dhufee itti gaggabee warri keenya duratti garbuufamanii galchu takkaa dhageenyeen beeknu qeerrata ta'ee dhalchu jennee garaa kutannee dubbii dharaa jibbine ittuma culuullannee xaangoo sobaa jigsine. Keenya duratti garbuuf qamadii galchu takkaa dhageenyeen beeknu qeerrata ta'ee dhalchu jennee garaa kutannee dubbii dharaa jibbine ittuma culuullannee xaangoo sobaa jigsine bo. Sobaan guutee barana burkutaa'e warra hanna bareetti guyyaatu dukkanaa'e hin nyaatan kana booda humnaaf dakka hiyyeessa isa darbee bukumaa qeerroo seeraaf hiyyeessa. Barana burkutaa'e warra hanna bareetti guyyaatu dukkanaa'e hin nyaatan kana booda humnaaf dakka hiyyeessa isa darbee bukumaa qeerroo seeraaf hiyyeessaan jedhe. Warri sun immoo Shawaa, warri sun immoo Hararge, warri sun immoo Wallagga, warri sun warra Baluu hin jennu guyyaa tokko kaayyoo keenya dagannee qabsoon gandaa hin jiru Oromiyaaf dhalanne. Jaalalaa qoccoolloo ishee kaleessa hundee ishee hin qaamne gannaa guutummaa Oromiyaa keessa barafamaa ajjeesuun boqonnaa awwaaluun harka wayyaa jalaa seenaa wal utaaluun gadi qabuuf loogiin nama dhiitu lafa bulchiinsa qeerrootti uummanni gammada bara ammaa kanaa gammachuun jiraachuuf hiyyummaaf doofummaa hojiin injifachuuf nuyi walii galaan eenyu kan daangessu bishooftuu hojiitu biyya magariisaa qeerroo kee qabsoo kee finiinsa qabeenya kee keessaa albuudaa fatara goota hedduu qabda hundoo gagaraa qoranni sanbarsiisu. Baalammi yaa Abbaay Tsahaayyee lamuu sukkaaran argattuu jedhu qeerroon. Egaa kan isin fuula keenya duratti argitan kun shamarran baha Oromiyaa irraa dhufanii aadaa Oromoo bahaatii kan fuulduratti argaa jirtan jechuudha.
Colabora.